jijjiirama keessa kan nuti jiru jijjiirama fidaa jirra. Jijjiirama fidaa jirra. Kanammoo ciniinnee qabannee akka inni duuban deebine taasisuun barbaachisaadha. Kana hin hojjenna nuti. Hin hojjennu yommuu jennu kophaa keenya hojjechuu hin dandeenyu. Eenyuyyuu eenyuuf qaxaramaa miti. Eenyuyyuu eenyuufuu idaa kamii baachuudhaaf wannoo kan fudhate miti. Idaa soo ta'e kan hunda keenyaati. Hin hojjenna soo ta'e waliin hojjenna. Hin jijjiiramna soo ta'e waliin jijjiiramna. Tokko gamana dhaabannee karaa biraa cirannee kan irra deemnu inni kan biraa immoo iddoo biraa dhaabatee karaa biraarra kan deemu taanaan hin ta'u dubbiin bade jechuudha. Hundaa olanii dargaggeessa keenya kana duras irra deddeebi'ee kanan himaa ture ammas yeroo 1,000 soo ta'e walitti himuu kan qabnu tokko dargaggeessa kanarratti xiyyeeffannoo hojjennu faashinii miti. Rakkoon keenya inni furtuuniif inni hudhaan achi fallisaa immoo karaa nuyi amma qabanne kanadha. Sana duwwaa miti. Dargaggeessi kun ergama guddaa qaba. Ergama guddaa qaba. Kan diinagdee jijjiiru isa, kan humna qabu isa, kan beekumsa qabu isa. Kaani boru biyya kana biyya godha jedhamee abdatamu isa. Abdiin saba kana, abdiin biyya kana boru dargaggeessa kanadha. Dargaggeessa akkamiitu boru biyya kana fuudha? Dargaggeessa dadhabaa, dargaggeessa abdii hin qabne, dargaggeessa ofitti amanamummaa hin qabne, moo dargaggeessa ofitti amanu qophaa'e garamitti akka deemu, eessa akka deemu baree qophaa'etu biyya kana fuudha jennee abdan. Yoom qopheessine isa dargaggeessa kana? Jenereeshinii sadiitu jira. Dhaloota sadii. Tokko waan gaarii hojjetes waan badaa hojjetes ergama isaa fixatee kan bahaa jiru. Kan bahaa jiru jira. Tokko immoo waan itti fakkaate kan hojjetaa jiru tu jira. Tokko immoo kan qophaa'aa jirutu jira. Emerging generation, existing generation and exiting generation. Exit kan godhaa jiru jira. Inni fixatee jira amma booda isatti abdachuun badaa miti. Hin baasu. Generationii amma jiru garuu emerge godhaa jiru kanarratti invest godhuun hojjechuun wabii keenya biyya keenya saba keenya boruuti. Inni immoo ammumaa qophaa'uu qaba. Amma qophaa'uudhaaf akkitti qophaa'u waa hunda keessatti akkitti qophaa'u akkitti hojjetu. Sana baree yoo qophaa'uu baate gara bayetti haa ba'u jettee akkasitti dhiista taanaan isa kamiifi kan ati har'a laffaatu kan irratti hojjettu miti. Abbaa boruu abbaa egeree hunda keenyaaf wabii ta'u kanarratti hojjechuun qopheessuun cimsuun jabeessuun waa hundaan hidhannoo hidhatee gara sanatti galuu qabu beekee baree akka inni galu taasisuun barbaachisaadha. Waan lamarratti beekumsaan hidhachuu dandeettiidhaan hidhannoo guddaa qabaachuun barbaachisaadha. Hamma beektu fayyadamte, hamma beektutu hojii kee murteessa waan ta'eef, hamma hidhannoo keetu hamma humna keetu fiigicha kee murteessa waan ta'eef, hamma humna keenyaatu fiigicha keenya murteessa, hamma beekumsa keenyaatu jireenya keenya murteessa, hamma dandeettii keenyaatu jireenya keenya murteessa. Barnootaan dandeettiidhaan hidhannoo guutuu qabaachuun barbaachisaadha. Inni lammaffaan kana duras akka jechaa turre rakkoon keenya inni guddaan akka sabaatti nuyi qabnu rakkoon nu waliin oolee bulaa ture bara dheeraa nu rakkisaa ture rakkoo tokkummaati jennee jirra. Tokkummaa ummata keenya saba keenya cimsuun baay'ee barbaachisaadha. Amantiidhaan bakka dhalanneen iddoo barbaanne iddoo har'a dhalanne kanatti namni barbaadee dhalate hin jiru. Achitti dhalanneetu of agarra. Garuu nuyi saba tokko uummata tokko bakka dhalanneen iddoo dhalanneen ganda dhalanneen gosaan wal qoodna yoo ta'an
وما بلا شغتين وان نجن كن وان نتياسوف نكن وان نتي أبجون نكن أبجون كن أبجو دواد وان كبتما تاون دندو أبجو هربا كيسا ملت أرغمي كان إني تو وان فايدا ننقب وبين كيني تقوم ما متكينيات يونو والبرد أبن يو إرينو تي وليتان يونو تي همنا وليتان garaagarummaa keenya keessatti diinatu fayyadama garaagarummaa keenya keessatti nutu saaxilamu garaagarummaa keenya keessatti nutu rakkinaaf bakkeetti ba'a barnoonni keenya beekumsi keenya qabeenyi keenya maalummaan keenya hundi deemee tokkummaa saba kanaan cimsu taanaan gatiin qabu haa hafuuti tokkummaa saba kanaa Oromoo lama gidduutti namni garaagarummaa uumu diina keenyarraa adda ba'e kan hin laalamne bakkeetti baasee kan allaattiidhaaf nuu laateen addatti kan laalamu miti. Waan kun waan salphaa miti. Gadi qabnee ilaaluun barbaachisaadha. Gadi qabnee ilaaluun keessa keenyatti fudhannee ilaaluun barbaachisaadha. Waa'een tokkummaa keenya warra kanarratti nagadutu warra kanarratti halkanii guyyaa hojjetutu nus deebinee warra akka nuyi gargar baanu adda baanu qoodamnu godhaa jiru baay'eetu jira nu galii haa ta'u nu galin hubannee haa ta'u nu hubatiin kun nuuf murteessaadha